nalagaa isinis dubartoota siin jaaladha qabeenya waan qabu jecha makiinaa waan qabu jecha siin jaaladha jettee isarraa maallaqa elmitee kabiraatti na feertaa jechuudha ilma dhiiraa intalti takka yoo kan si jaalattu ta'e akkuma ati jirtutti amalaati qabdu wajji yoo si jaalatte malee yoo qabeenya kee jaalatte yoo makiinaa kee jaalatte daaba kee waan ati qabdu yoo jaalatte sidiistee akka deemtu beeka tanaaf tamtu daaba ati qabduu fi qabeenya ati qabduu fi maallaqa ati qabdu jecha si jaalataa irraa beeka intalti takka yeroo haajamte qofa yoo kasi bilbiltu taate yeroo maallaqa barbaadde qofa yoo kasi bilbiltu taate san maallaqa acha si jaalatti malee sin jaalanne beeka sanirraan deebii maallaqa sirraa fuute san nama biraatti afeerti bar kabiraatti jaalatti kabiraatti afeerti waan akkanaa kana fa'aa jira kanaaf dubartoonni nama tokko yoo jaalatan qabeenya achi osoo hin ta'in onnee isaa qulqullu filadhaa jechuun barbaada isa ganamaati qabeenyi ni argamaasi nu kutaasi rabbiin namaaf kanna waan ta'eef kanaaf onnee qulqullu yoo filatte umrii ta'e guutuu waliin jiraachuu dandeessa hubattan jeetin amana waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma teenya oluma